الحمد لله، صلوات ربنا وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة الحديد، سورة sibiilaa jedhaniin. Hadiid sibiila. Suuraa sibiilaati. Wanni isiin suuraa sibiilaa jedhamteefi Rabbitu وأنزلنا الحديد، hadiida uumne buufne، فيه بأس شديد، kan isa keessaa hamaan jiruu jedhe. Namni sibiila yoo argate maal godha? Hin loluuni. Isa keessa waan lolaattu jira. Kasilaaxii, meeshota garagaraa sibiila irraa hojjetanii. Kanaaf Rabbiin kenna وأنزلنا الحديد waan jeefi Suuratul Hadiid jedhame. Suuratul Hadiid, suuraa sibiilaa jechuu. نزلت بعد الزلزلة، eega suuraa zalzalaatii buute. وآياتها 29 آية. وآياتها، aayatooleen isii، 29، 29. وكلماتها، jechoonni isii، 500، 544، 44. 500، 544، 44. وحروفها، qubeeleen isii، 2000، 2000، 2000، 2400، 470 حرفا، qubee 70. 2470. 2000، 2400، 470 حرفا، qubee 70 jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuraan tun duuba suuraa Madiinaati. Suuraan tun suuraa Madiinaati، مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض. سبح، qulqulloomse، لله، Rabbiif. Rabbiif qulqulloomse yookaan Rabbiin qulqulloomse waan isaan hin mallerra. Waan isaan hin malle، عما لا يليق، waan hin fakkaannirraa، بجلاله، guddinna isaatitti. Waan guddinna isaatiin hin malle, hanqinna, hirdhinna, waan kana hundarraa hoo سبح، qulqulleesse. ما في السماوات، wantoonni samiilee keessatii fi والأرض، kan dachii keessa. وهو العزيز الحكيم. وهو، inni، العزيز، jabaa، العزيز، injifataa، الحكيم، ogeessa. Wanni jiru hunduu haga dhaga'aan bahutti, الجمادات، wanni goggoyduun akka dhagaatiif wanni dhagaa fakkaatu، الحيوانات، bineensoleen، namni، malaa'ikoonni، wanni hundinuu, dachii mataan isii, samiin hundi, waan Rabbiin uume hoo Rabbiin qulqulleessiti. ولكن لا تفقهون تسبيحهم، akka isiin itti ammoo Rabbiin qulqulleessitu nun beeynu malee. Rasuullu عليه الصلاة والسلام gaaf tokko nyaata Rabbiin qulqulleessu, nyaatuma nyaatan kana, soorata ka Rabbiin qulqulleessu argan, dhagaa Rabbiin qulqulleessu himan. Akkana muka haasoytu himan, salaama irra qaraatu himan. Amma namoonni garii yoo Rabbiin dubbataa ati jettu. Rabbiin Qur'aanni kun dubbii Rabbiiti. Rabbiin sagalee isaatiin qubee isaatiin dubbatee yoo atin jettu, a'aa, in tahuu siin je'an. Maal abboomaan taane? Wanni dubbatti jedhaniini makhluuqa, uumamaa. Waan ilkaan qabaa, arraba qabaa, hidhii qabaa, garaa qabaa, lubbuu qabaa, maalii qabaa. Waan akkanaatti haasa'u malee wanni biraa haasa'uu hin dandeettu. Wanni akkasii Rabbiin hin maltuu. Yoo Rabbiin Qur'aana hin dubbate jenne yookaan Rabbiin hin dubbata yoo jenne, dubbii keessaa wanni argannu ilkaan qabaafa, arraba qabaafa, hidhii qabaafa, waan isaan jedhanii beeki. Kanaafuu Rabbiin waan biraati fakkeessuu taati akkana jennu jedhan. Ee masaakiin balla jalaa gorti, haa'ulaa'i a'maa, ummata ballaadha. Rabbi guyyaa qiyaamaa waan jee bar. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم. Wayta kaafirtoota gaafatamanii isaan waa waakkatan, "Yaa Rabbi, wallaahi akkanan goone" jedhanii, wayta isaan waan addunyaa keessatti hojjetan waakkatan, Rabbi afaan isaanii qaba. نختم على أفواههم, afaan isaanii irratti daboollee cuqqaalleeti. وتكلمنا أيديهم, harkootuma isaanii, harka isaaniitu nu dubbisaa jedhan. Billaahi, harki namaa ilkaan qaba, arraba hoo, hidhii hoo hin qabaa? Dubbadhu mee, ayyuhal ya ay suufiy الماترودي الأشعري. طيب, guyyaa qiyaamaa sanii harki namaa ilkaan qaba? Dubbiin tun jalaa gortee jechu. وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم, lukkee miilli isaanillee ragaa baati jedhe. حتى وقالوا لجلودهم, coraa isaaniitiin ni je'an, لم شهدتم علينا, maa ragaa nurratti baatan je'anii itti haasawan. Qaamuma isaanii kanatti haasawan. Qaamni kun jalaa qabee dubbata. يا رجل، يا رجل, akkana jallatan warri kun. Duuba Rabbiin qulqulleessan jechuun kenna ilkaan meetiin jeen, afaan meetiin jeen, akkanarraa siin jee. Yoo Rabbiin dubbataa je'anillee waan biraa jalaan hin yaadin, in dubbataa jechuu hubadhu malee. له ملك السماوات, له isaa fi ملك السماوات, mootummaan samaa'ileetii fi والأرض kan dachiidha. يحيي, inni ni jiraachisa, ويميت, ni ajjeesa, وهو inni على كل شيء قدير. على كل شيء, dhufa waa hundaati irratti, قدير, dandayaadha. وهو inni على كل شيء, cufa waa hundaati irratti, قدير, dandahaadha. هو الأول, inni dura jiraataadha. هو الأول, inni dura jiraataadha jechuu. الذي ليس قبله شيء, الذي isa ليس hin tahin, قبله, isa duratti, شيء, wanni tokkolleen. Kanaafuu inni dura. هو الأول, inni dura. Dura jechuun maali? ليس قبله شيء, الذي isa ليس hin turin, hin ta'in, قبله, isa duratti, شيء, wanni tokkolleen kan ta'in. والآخر, inni booda, ليس hin ta'in, بعده, isaati booda isaati, شيء, waa tokkolleen kana jechuudha. والظاهر, mul'ataa ol aanaa, الذي isa ليس hin tahin, فوقه, isaa olitti, شيء, wanni tokkolleen. والباطن, dhokataadha, الذي isa ليس hin ta'in. Duunahu isaa achitti shay'un wanni tokko. Wahuwa inni bikulli shay'in aliim. Bikulli shay'in cufa waa hundaatu aliimun beekaadha. Laal. Rabbiin dura homaa jiru hin jiran inni dur jiraata. Rabbiin jalqaba hin qabu yaa jamaa jalqaba hin qabu. Ati nama akka waan namaatti yookaa waan biraatiif fudhattee akkami jalqaba hin qabne jechuu hin dandeettu. Jalqaba hin qabu. Laysa qablahu shay. Inni ammallee booda hafaadha. Akkamitti wanni wahii booda haftee akkanumatti teetti jettee waan inni uumeen walitti hin qiyaasin, walitti hin fakkeessinii jechuudha. Akkana. Huwa alladhii khalaqa as-samaawaat. Huwa inni alladhii khalaqa as-samaawaat. Alladhii isa khalaqa uume as-samaawaati samiilee fi wal ardi wal arda dachiillee fi sittati ayyaamin guyyoota jaha keessatti fi sittati ayyaamin guyyoota jaha keessatti ayyaaminiin guyyoota. Thumma istawaa thumma eegasii istawaa ol tahe ala al-arshi siree irratti arshi irratti. Aayaanni kun aayaata warri jalliftoonni waliin rakkatan. Namoonni gariin bar waan je'an dhageette sila ayaata garii sila qotee haqee Qur'aana keessaa balleessaa warra jee jira jara keessaa dur akka waan Rabbi irra beekanii subhaanallah maal jennaan ayaanni kun akkamitti akkana jetti jedhanii bar gaafa tokko namni wahii nama caalimaa beekaa tokko dhufe warra qurra'aa keessa waan gootu وكلم الله موسى تكليما وكلم الله ربين دبس موسى تكليما دبسما قرآن كزيا كان موسى كليم الله Muusaan kan Rabbiin dubbisee jechuudhaan beekamaa meere. Wa kallama Allaahu Allaahin dubbise eennu Muusaa. Bakka Qur'aanni kana jedhu kana waan gootu wa kallama Allaahu jettee haayisan dammaa hin godhini wa kallama Allaaha jedhii dubbisii jeen. Muusatu Rabbiin dubbise haa ta'uuti. Rabbitu Muusaa dubbisee miti. Muusatu Rabbiin dubbisee haa ta'uuti. Bakka silaa Qur'aanni wa kallama Allaahu jedhu kana wa kallama Allaaha godhi jedheen. Hayyee mee sin dhibin akkana hin je'a. Akkana hima je'a. Ayaata biraa ka akkana hin dandeenne jira akkam goota ka akkana gochuu hin dandeenne jira. Wa kallamahu rabbuhu ka jedhu jira akkam gootaa jeen wa kallamahu isa dubbise rabbuhu rabbiin isa mee kan akkam goote jijjiirtaa jeen. Kun jijjiiramuu hin danda'u. Akkama wakallama Allaha gonnaan jettu kana sun hin jijjiiramu akkam gootu. Wakallamahu isa dubbise rabbuhu rabbiin isa. Mee kan akkamitti jijjiiraa jennaan dhama'eetumaan callise. Argitaam? Warri kun warra dhama'an. Thumma stawaa Rabbi akkamitti ol tahaa Rabbiin jihaan qabu isin ji'an. Allah subhaanahu wa ta'ala ofii dubbamu amillahu. Isaantu beekamoo Rabbitu beeka. Rabbiinu thumma eegasii istawaa ol ta'e ala al-arshi arshi irratti. Rabbi akkana jedha. Ol hin taane jedhaniin jarri ammoo mee kam qabannam? Rabbi ol ta'e ol hin taane. Eegaa wanni isaan je'an bari. A'aa akkana jechuun Rabbiin arshitti hajama jechuu jedhanii beekta. Namnummaan tokko ka Rabbiin arshiitti hajama je'u hin jiru. Dhageenne takkaatu. Takkaa dhageettanii isin nama Rabbiin arshiitti hajamaa je'u? Isaan akkanumaa sammuu isaanii keessatti xiinxalanii sammuu isaanii doomaa kanaan waan argan hubatan jedhi. A'aa, yoo akkas jenne Rabbiin wahitti haajamee, arshitti haajamee jechuudha. Jalaa haa dhooynu, akkam goona? Rabbiin arshii moohatee jechuudha. Istawlaa siin je'an. Rabbi arshii moohatee je'anii beeyta. Maasha Allah. Rabbi arshii moohate. Achiin dura moohanne ka biraatu harkaa qaba. Amma gartee akka itti mormii seenan soguma hin qabne mormii seenanii bara. A'uudhu billah. Thumma eegasii istawaa ol ta'e. Ati maal gootare? Rabbi akkamitti ol ta'e? Hin dhaabata, hin taa'a maali hin jeen. Thumma eegasii istawaa ol ta'e. Rabbiin intala wayii, Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam intala wayii gaafatanii, Rabbi eessa jiraa jennaani harka ol qabdee ol jiraa jette. Harka ol qabde gara samii jennaani a'tiqaa fa innahaa mu'mina. Miyyoon tun mu'mina ofirraa bilisoomsii jeen namichaan. Harka ol qabdee bar Rabbi ol jira jechuu. Rasuulli a'aa mee Rasuulli keenya yeroo san Rasuulli keenya Rabbi ol hin jiru akkas hin je'inii, Rabbiin jihaa hin qabu hin maa hin je'inii hayyee. Garii maal jedhan? Mucayyoon afaan hin qabdu. Mucayyoon afaan hin qabdu jedhan bar kijibaa beek. Mucayyoon afaan hin qabdu kanaafi harka ol qabdee jedhanii beekta. Dubbii kijibaa oofan. Rabbiin ol jira. Istiwaa'an ol tahiinsa yaliiqu malu bijalaalihi guddinna isaatiin. Fawqa jamii'i khalqihi. Rabbiin khalqii isaa hundaa ol jira. Arshiin bar muummee ol aantuu uumaa Rabbiiti. Rabbiin sanii ol jira. Sanirratti tahe itti amane abbaa kiyya. Olii gad hin dabsiini. Ya'lamu ni beeka maa yaliju waan seenu fil ardi dachii keessa. Maa yaliju jechuun maa yadkhulu waan seenu. Dachii keessa waan seenu waan akka fakkeenya roobni yoo roobe bishaan roobni dachii gad seenaami. Kanaafuu ya'lamu ni beeka maa yaliju waan seenu fil ardi dachii keessa min maxarin rooba fa'arraa waan akka roobaa fa'a kan dachii gad seenu Rabbiin ni beeka. Ya'lamu ni beeka maa yaliju waan seenu fil ardi dachii keessa. Wamaa yakhruju waan bahullee minhaa isirraa waan dachirraa bahullee ni beeka. Wamaa waan yakhruju bahu minhaa isirraa waan isii keessaa bahullee ni beekaa jechuudha. Akkana wanni isii keessaa bahu waan xiqqoo miti. Bineensa isii keessa jiru, ka isii keessaa ol bahu, min nabtin marga isii keessaa ol bahu, biqila, wa shajarin muka isii keessaa ol bahu, Rabbiin kana hunda beeka. Ya'lamu ni beeka maa yaliju waan bahu fil ardi maa yaliju waan seenu fil ardi dachii keessa. Wamaa yakhruju waan bahullee waan akka biqiltuu, bineensotaa, mukkeenii minhaa isirraa. Wamaa yanzilu waan gadi bu'ullee ni beeka. Mina samaa'i samaa'ii irraa waan samaa'ii irraa gadi bu'ullee ni beeka. Waan akka malaayikaa fa'a malaayikonni achirraa gadi bu'aniimi. Waan achirraa gadi bu'ullee ni beeka min almalaa'ikati malaa'ikaa wal aqdaari murteewwanirraa wal arzaaqi hireewwanirraa hireenillee achiinuu gad dhufti. Ajajni Rabbiillee achii gad dhufa murteen isaa. Malaayikoonni illeen achii gad dhufti, achirraa gadi buuti. Kanaafuu ni beeka wamaa yanzilu waan bu'ullee mina samaa'i samaa'ii irraa. Wamaa ya'ruju fiihaa wamaa waan ya'ruju ol korullee fiihaa isii keessa ilayhaa jechuu gama isiititti wamaa ya'ruju. Wamaa yas'adu waan ol koru fiihaa ilayhaa gama isiititti. Akkasumallee malaayikaanoo yoo gadi buute ol dachaati, ol korti. Hujiin namaallee galmeen isaanii ol korti. Kanaafuu wamaa waan ya'ruju ol koru fiihaa isii keessa ilayhaa jechuu gama isiititti. Malaayikoota fi hujii namaallee. Wahuwa inni ma'akum isin wajjiin jira aynamaa kuntum bakkuma taatanitti. Wallaahu rabbiin bimaa ta'maluun waan isin hojjattan basiirun argaadha. Wahuwa inni ma'akum isin wajjiin aynamaa kuntum bakkuma taatan hundattu. Akkana jechuuni bakka feetan yoo jiraatan rabbiin isin quba qabaa jechu. Haadhihi maciyyatul ilmi wal ixxilaac. Rabbii waa san irratti mil'ataa tahuudha. Rabbii waan san beekuudha. Bakka feete yoo jiraatte, akka feete yoo jiraatte, rabbiin si argaa si quba qaba jechuudha malee rabbiin si waliin jira, bakka hundatti si waliin jira jechuuni zaatan dhufee bakka hundaa si waliin jira jechuu miti. Amma namoonni gariin laali. Allahu mawjuudun fi kulli makaan. Ijoollee xixiqqoollee kan afaan kaanii miti. Allahu mawjuudun fi kulli makaan. Allahu mawjuudun. Rabbi argamaa jechuu bar. Fi kulli makaan bakka bootee hundatti, bakka hundatti jechuu bar. Jechi isaanii kun sirrii miti. Isaan nama ofirraa kaasaniiti. Wallahu ma'akum. Rabbi si wajjin jira kanallee akka biraatti hiikan. Amma isaan yookaan kan akkatti fudhatan Allahu ma'akum aynamaa kuntumiin sun nu gargaara, Rabbiin bakka mara jira jechuu dandahan. Akka Rabbiin bakka mara jiru ayaanni tun ni kennitii jechuu dandayan amma isaan. Maal jennaan wallahu ma'akum Allahan isin wajjin jira aynamaa kuntum bakkuma taatan hundattuu je'e. Kanaafuu Rabbiin bakka mara jiraa siin je'an. Jechi kun ammoo jecha sirrii hin ta'in. Maal jennaan waan hin taanetu jalaa hubatama ammas. Maal jennaan Allah Rabbiin tokko subhaanahu wa ta'ala. Mawjuudun fi kulli makaan bakka hunda jira. Jechuu yoo akkas jettani, yoo akkana jettani, bakkeen marti bakkee gaarii miti. Rabbi waan isaan hin malle irraa qulqullu. Irraa qulqullaawaa nulleen qulqulleessina. Wanni samaa'ii keessalleen dachii keessalleen Rabbiin qulqulleessiti waan isaan hin malle irraa. Minan naqaa'is hirdhinna hanqinnarraa. Amma Rabbiin bakka isaan hin malle jirama. Atiin gaaf garii bakka malee fa'aa argamte. Mana fincaanii fa'aa argamte. Bakka hin taane fa'aatti argamte. Mana farshoo fa'aa argamte. Akkamitti Allahu mawjuudun fi kulli makaan akkami jedhama? Ayaanni kun akka isaan itti hiikanii miti. Rabbiin ma'akum isin wajjiin jira aynamaa kuntum bakkuma isin taatan hundatti jechuun bil'ilmi wal ixxilaa waan san laalu fi beekuu arguu keessatti malee akka isaan itti hubatan sanii miti jechuudha. Inumaa warri garii waan hin jirre wayii falaasama addaa fidan jaruma keessa. Allahu laysa daakhila al-aalam. Rabbiin aalama keessa illee hin jiru. Walumaa galaan arshiin qabatee, samii dachii qabatee, waan isii keessa jiru hundaan wal qabatee Rabbiin kana keessa hin jiruu jedhan, aalama keessa hin jiruu jedhan. Taate ayyee rakkoo hin qabu. Rakkoon eessa beektu? Walaa khaarij al-aalam. Aalamaa alallee hin jiruu jedhan. Aalama keessallee hin jiru, itti walii galla keessa hin jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'aala adda ofii jira. Rabbi adda ofii jira, munfasilun adda bahee adda ofii jira. Aalama keessa hin jiru. Baa'inun an khalqihi dhugaadha. Uumaa isaatirraa Rabbi adda bahee jira. Wal keessa hin jiru akka isaan yaadan san. Jeruma keessa warra Rabbiif nami wal keessa jiraa jedhu jira bara akka ammaa. Fakkeenyaaf warri pheenxee kun faanii halla laahuutu finnaasuuti jedhan. Waaqayyummaa fi namummatu wal seenee jedhanii falaasama kijibaa oofan kan. Warruma keenna kana keessa illee waa warra akkanaattu jira bara. Rabbi waa hunda keessa jira. Rabbi bakka hunda jira, waa hunda keessa jira warra jedhu jira. Nu ammoo Rabbi waa hunda keessa hin jiru, a'uudhu billah. Baay'een uumaa isaatirraa adda jennee itti amanna. Akka adda jira, keessa hin jiru, wal keessa hin jiran, subhaanallah. Rabbiin kanarraa qulqulluudha. Amma akkam jedhan duuba rakkoon isaan fidan maal? Walaa khaarij al-aalam. Aalama alallee hin jiru. Walaa fooq olillee hin jiru. Walaa tahat jalallee hin jiru. Walaa yamiin walaa shimaal mirgaa bitaallee hin jiru. Qajeeluma Rabbiin hin jiru maa hin jennee jedhaniin eega sila akkana jettan mee Rabbi sodaadha amma isin sammuu keessanii. Rabbi aalama keessallee hin jiru, aalama alallee hin jiru, olillee hin jiru, gadillee hin jiru, mirgaa bitaallee hin jiru yoo siin jedhan ati maal as keessaa hubatte? Kun Rabbiin dhabamsiisuu ta'a. Rabbiin dhabamsiisuu ta'a jechuudha. Amma isaan akka isaanitti masaakiin Rabbiin qulqulleessinaa jedhaniiti akka isaanitti jechuun waan akkanaa kana falaasama akkanaa kana oofan laha. Wama Rabbiin ofiin himeen himuu qaban silaa bas. Akka Rabbiin ifiin je'e isaan jedhu. Isinii gala. Namoonni garii ammoo akkamitti jaruma keessaa hubatanii fakkeenya amma namni yoo waa wal gaafate abboo birri wayii naa kenni mee qabdaa yoo ati jetteen fakkeenyaaf dhugaa Rabbiin qabuu laa takka wallaahi homaa kiisii hin qabuu laal jee namni harkaa kiisii kaayee waliin mul'isaami. Isaan maal jedhan beeyta? Maa fil jaybi illa Allah siin jedhan. Rabbiin malee wanni takka kiisii hin jirtu jedhan Allah. Mee Rabbi jee amma kana akka itti Rabbiin Rabbitti amanan. Akka itti sifa Rabbii kennaa himan akkana. Maa fil jaybi illa Allah. Kiisii keessa homaa yoo Rabbiin taate malee homaa hin jiran. Rabbiin kiisii keessa jira yaa akhi. Ummata dhamaa faayidaa hin qabne bara. Argitanii? Kanaafuu waan kana eeggadhaa jechuu kiyya. Durumarraa kaanee waan Rabbiin jedhe nuthbitu maa athbatahu Allahu fi kitaabihi. Waan Rabbiin Qur'aana isaa keessatti ufiin hime isaan himna. Sii gala. Maddiillee hin qabnu. Wanni kun waan hin jirre jenneellee hin waakkannu. Rabbii wahittillee hin fakkeessinu. Akkuma isaan maltetti waan inni ufiin hime isaan himna. Maqaa inni ofiin waamellee in waamnan. Sifa inni ofiin himellee in himnaan. Hujii inni ofiin himellee in himnaan. Ka Rasuulli sallallahu alayhi wa sallama ittiin himellee in himnaan. Yoo Rasuulli keenna Rabbi akkana je'e lakki akkasii miti maganii hin jennu. Amma hadiisa keessa Rabbiin hin koflaa fa'a jira. Rabbiin hin ajaa'iba jira. Rabbi hin aara jira. Rabbiin mirga qaba jira. Harka qaba jira. Lakki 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 harka qaban jennu maa namatti fakkaata. In koflan jennu maal uumatti fakkaata namatti fakkaata. Hin aaran jennu namatti fakkaata. Hin gammadan jennu namatti fakkaata. Ayyi waan isin jettan kan rasuulli maan jeerre. Rasuula amannamoo isin amannaa amma duuba hayyee. Yadhaku Allahu jira Rabbiin ni kolfa jira Rabbiin Allahu afrahu Rabbiin ni gammada jira. Waan rasuulli je'an san hunda akkasumatti yoo itti amantu. Kolfa akka anaaf si'iiti miti. Kolfi ka isaan malee abbaa kiyya. Hanqinnaami kun aarii akka kiyyaaf keetitii miti aarii isaan malte aara. Eegalee waan kana waan Qur'aana keessatti Rabbiin ifiin hime isaan himna. Maqaa inni Qur'aana keessatti ofiin moggaasellee isaan moggaafnee isaan himnee maqaa saniin isa kadhanna. Waan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam isaan himellee in himnaan maddii irraa hin qabnu jecha alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Mee Rabbi sodaadhu ergamaa isaa ka inni amanee wamaa yanxiqu anil hawaa. Qilleensumarraa akkanumatti fedhii ufiirraan dubbatu. In huwa illaa wahyun yuuhaa, waan gama isaa beekumsi godhame malee ofirraa kaasee hin dubbatu. Ka Rabbiin jeen san amanna moo warra kaan amannamee? Hayyee, allamahu shadiidul quwa, Rabbiin zakkaahu fi ilmi, zakkaahu fi akhlaaqi wa fi amaanati, amaanaa qabaachuu isaa, amala gaarii qabaachuu isaa, waxyii qulqullinnaan bakkaan gahuu isaa, ka inni ammoo irraa waan hir'ifne itti waan daballe akkan namaan gahu Rabbi irraa hime. Rasuula inni ergate amanna moo fuqroota gara garaa warra mawlidaaf dibbee dha'u kan amanna? Amma Allahu mawjuudun fi kulli makaan, aaw እንደዚህ ነው osaan jedhan itti kafarra. Waan isaan jedhan san jechuudha. Waan Rabbiin jedhetti amanna malee. Akkanaa duuba Rabbiin nu hundaan waa tiksu. Rabbiin waan inni jedhee fi ergamaan isaa jedhe itti amanu Rabbiin nu haa taasisu, odoon shakkine jechuudha.